Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Obboleewwan keenya warri markaza Ibnu Abbaas keessatti barachaa jirtan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Anaa dhufu, baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Insha Allahu ta'ala ji'a lammaan kana, ji'a gannaa lamaan kana, insha Allah barnoota tafsiira sartifikeettiidhaan kennamu kanarratti warri hirmaattan hundumti keessanuu insha Allah barnoota gaarii akka fudhattanii baatan abdii guddaa qabna. Wanni isinitti dhaamachuu barbaannu akka isin sirnaan barnoota keessan hordoftanii darsii kennamu hundumarrattuu haala gaariidhaan hirmaattanii, qo'attanii, hubattanii xumurtan abdii guddaa qabna. Amaana sadarraa isiniin jennaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala an darsiin an isiniif kennu hadiith al-arba'iin an-nawawiyya, kitaaba hadiisa arba'iina kan namni hundinuu baay'een isaa beeku jechuudha. Garuu hadiisni kun miizaana isaadhaa yookiin hangam tokko bakka qaba, hagam tokko diin kan of keessatti hammatee deema kan jedhu namoonni hedduun hin hubanne. Kanaaf hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessaa filatamee fudhatamee hadiisni 40ni kun walitti qabame insha Allahu ta'ala waliin ilaaluuf teenyaa jechuudha. Jalqaba irratti kan nuti ilaallu qabxii muraasa kaasnee, achi booda kallattumaan karaa hiikkaa hadiisotaatii fi waan hadiisa kanarraa argannuu fi ergaa isaa fudhannee bira tarkaanfannaa jechuudha. Qabxiin jalqaba irratti kaasuu barbaannu, hadiisa wanni jedhamu kun maali? Islaamummaa keessatti hagam bakka qabaa? Ija kamiin ilaalamuu qaba? Kan jedhu insha Allahu ta'ala waliin ilaalla. Hadiisa jechuun ما أخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم، waan ergamaa Rabbiitirraa odeeffamee jechuudha. Waan isaan jechaan jedhan ta'uu, waan isaan gochaan raawwatan ta'uu, yookaan waan isaanirraa argame ta'uu sifaan jechuudha. Yookaan immoo aw taqriiran jedhan, waan bara Nabi sallallahu alaihi wasallam jiran keessatti sahaabonni hojjetanii jennaan Nabi sallallahu alaihi wasallam masha Allah kun gaariidha jedhanii irratti jajjabeessanii yookaan irratti dhiisan sun hadiisa jedhama jedhudha. Hadiisa jechuun kana. Akkasuma immoo yookaan bara Nabi sallallahu alaihi wasallam jiran keessatti wanni tokko hojjetamee gaariidhas hin jenne, ajaadhas hin jenne jechuudha. Akkasumatti irratti dhiisan, wanni sun hadiisa jedhama jechuudha. Sababni isaa Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam bara isaan keessa jiran keessatti wanni tokko yoo hojjetame, wanna hin taane yoo ta'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayituma sanatti Qur'aana buusee waan kana dhiisaa jedhaanii jechuudha. Kanaaf hadiisa jechuun waan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irraa odeeffamee nu gahe, ما أخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو صفة أو تقرير jedhaniin jechuudha. Gabaabumatti hadiisa yeroo jennu akkanatti hiikamaa jechuudha. Inni lammaffaan nuti ilaallu immoo Islaamummaa keessatti hadiisni kun hagam tokko bakka qaba, ija kamiin ilaalama kan jedhu. إذا كان القرآن الكريم هو أصل الشريعة الإسلامية ومصدرها الأول. Yeroo Qur'aanni hundee yookiin madda wabii Islaamummaan kun irraa dhageeffatamee irraa fudhatamu, burqaan diiniidhaa bakki inni irraa maddu, kan nuti irraa diin beekuu dandeenyu, kan nuti irraa Islaamummaa, hayaatii Islaamaa barachuu dandeenyu tokkoffaan Qur'aana gaafa tahu, فإن السنة النبوية الكريم هي المصدر الثاني من مصادر الأحكام الشرعية. أحكام إسلاما kan shari'aa Islaamaa keessa jiru baruudhaaf immoo masdarri yookiin maddi wabii lammaffaa yookiin asaasni Islaamummaa kan nuti irraa baruu dandeenyu inni lammaffaan hadiisu nabawiyyaa, hadiisa ergamaa Rabbiitii jechuudha. Ahkaama shari'aa Islaamaa tokko tokkoon bakki nuti irraa fudhannee baruu dandeenyu eessa? Hadiisa ergamaa Rabbii keessaayii jechuudha sallallahu alaihi wasallam. تستنبط منها الأحكام بعد القرآن. Ahkaamni yookiin seerri, akkaataan seerri salaataa, seerri soomaa, seerri hajjii, seerri jiruuf jireenya ilma namaadha jechuudha. Dambiin jireenya ilma namaatiif Islaamummaan kaa'e kun guutuunsaa kan inni ittiin beekuu dandeenyu hadiisa ergamaa Rabbiiti jechuudha. لأنه صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ergamaan Rabbii ofirraa fuudhaniitii miti kan isaan dubbatan, wahyii itti godhamurraa dubbatanii jechuudha. Akkasuma Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkas jedhan: Inni uutiitu al-Qur'aana wa mithlahu ma'ahu. Ani Qur'aana kana Rabbiin naa kennee, akkasuma Qur'aanaa wajjiniin waan isa fakkaatu tokko naa kennee jedhan. Alaa huwa al-hadiithu nabawiyya, sun hadiisa ergamaa Rabbii kan nu gahe kanaa jechuudha. Rabbiin Qur'aana keessatti hadiisa kana yeroo ibsu maal jedha? Wa anzalnaa ilayka dhikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Nuti Qur'aana sitti buufne, Qur'aana yookiin gorsa kan isaaniif ta'u sitti buufne, litubayyina linnaasi, akka ati isaaniif ibsituufi. Wanni Nabiin sallallahu alaihi wasallam ittiin ibsan maa inni? Gocha isaaniitiin, jecha isaaniitiin, haala jiru, ahwaala jiru sana guutuu isaa, waaqi'a bara sana jiruu fi kan ganaa dhufuudhaa taa'u hunda nutti himuudhaan. Qur'aanni ghaybiyyaata, waan fuulduraa himaa, waan dabre himaa, qasasa seenaa warra ammaan duraa himaa, ahkaama shari'aa himaa. Hunda kanaahu wanni ittiin tokko tokkoon ibsa guutuu argachuu dandeenyuun hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam kanarraa argachuu dandeenyaa jechuudha. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: yaa ayyuha alladhiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila Allahi warrasuul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aakhiri jedha Rabbiin. Dhaalika khayrun wa ahsanu ta'wiila. Yaa warri Rabbii keessanitti amantan, atiicu Allaha, Rabbiin bulaa, Rabbiif ajajamaa jedha. Wa atiicu rasuula, ergamaa isaatiif illee ajajamaa, wa ulil amri minkum, warra isinirraa aangoo isinirratti qabu, warra abbootii islaamummaadhaan bulchus ni jedhan ulamoon, akkasuma immoo ulamootas ni jedhamanii jechuudha. Ulamaan waa'ee diiniidha beekumsa waan qabuuf, diin kun marji'inni isaadha eega Quraanaaf hadiisa kan namaa ibsuu danda'u, hooggantoonni ummata islaamaa ulamaadha jechuudha, aalima. Kanaaf warra beekumsa qabu isin keessa hayya ajaja isaanii fudhadhaa jedha. Fa in tanaaza'tum jedha achi ka'e immoo. Yoo wahirratti wal mormitan, fi shay, waa tokko keessatti yoo wal mormitan, farudduuhu ila Allaahi warrasuul, gara Rabbii fi rasuulaatti deebisaa jedha. Farudduuhu ila Allaahi, gara Rabbiitti deebisaa jechuu deessa. Qur'aana shakkii tokko hin qabu. Gama Rabbii jechuun Rabbiin Qur'aana isaadhaa akka namni ittiin jiraatuuf ilma namaatiif addunyaa kana keessatti buusee miti. Gara kamitti deebinee? Gara Qur'aanaa deebineeti Qur'aana keessa laallannaa jechuudha. Warra rasuuli jedha akkasuma. Warra rasuuli, gara ergamaa kiyyaatti deebisaa jedha. Ergamaan nu bira hin jiranu, eenyutti deebisna? Hadiisa isaaniiti jechuudha. Akka jedhan ulamaan, idaa kaana al-Qur'aan, Qur'aanni jecha Rabbii dubbifamu gaafa ta'u jedhan, Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam Qur'aanu yamshi alaa wajhil ardi jedhan. Ergamaan Rabbii immoo Qur'aana lafarra deemu. Li'annahu ahwaalli isaadhaa, jireenyi isaadhaa, akkaataan inni itti jiraatu guutuun isaadhaa akka Qur'aanatti jiraataa jechuudha. Aayishaan gaafatamtee: kayfa kaana khuluqu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, haalli ergamaa Rabbiidhaa akkam turee jennaan, kaana khuluquhu al-Qur'aan jette. Haati keenya mu'minaa sifti meemee haalli ergamaa Rabbiidhaa akkamitti jiraata, haala jireenya isaadhaa nu ibsi jennaan, haala ergamaa Rabbii yoo baruu barbaaddan Qur'aana banaa dubbisaa jetteen jechuudha. Kaana khuluquhu al-Qur'aan. Khuluqni isaadhaa Qur'aana. Kanaaf Qur'aana hiikaa jira jechuudha. Kanaaf warra rasuuli yeroo jennu sunnaa ergamaa Rabbiititti deebi'uudha. In kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aakhir, yoo Rabbii keessanii fi guyyaa aakhiraatitti amantanii jedha Rabbii subhaanahu wa ta'ala. قال الطبري: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الله ربكم فيما أمركم به وفيما نهاكم عنه وأطيعوا رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم فإن في طاعتكم إياه لربكم طاعة وذلك أنكم تطيعونه لأمر الله إياكم بطاعته جل. Imaam Xabariin yeroo Qur'aana kana hiiku keessatti kam jedha? Yaa warra Rabbii keessanitti amantan, ajaja Rabbii keessanii fudhadhaa, waan inni isin ajaje keessatti hojjechuu keessatti, waan inni irraa isin dhowwe irraa dhaabbachuu keessatti ajaja Rabbii fudhadhaa. Wa atiicu rasuulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ajaja ergamaa isaatis immoo fudhadhaa jedha. Maal keessatti? Waan inni ajajeef isin dhowwe keessatti. Fa inna xaa'atakum iyyaahu, ajaja nabiyyichaa fudhachuun, lirabbikum xaa'a, ajaja Rabbii fudhachuu keessaa tokko. Kanaaf Qur'aana jala deemuun, kara Rabbii deebi'uu jechuun Qur'aanatti deebi'anii. Waan irratti wal dhaban sana murtii godhachuu. Inni lammaffaan immoo gara ergamaa Rabbii jechuun gara hadiisaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam deebi'uu jechuudha jechuudha. Akkasuma Quraanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala: "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم." Namni Rabbiif rasuulaaf ajajame، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، jarri warra Rabbiin irratti qanani'e wajjiniin ka'u guyyaa qiyaamaa jedhe jechuudha. Kana jechuun ajajni Rabbii yeroo dhufu ajajni ergamaa Rabbiidhaa biraan hafu jechuudha. Rabbiin yeroo ajaja isaadhaa akka raawwatamu ajaju, ajaja ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam biraan hambisuu jechuudha. Akkasuma ajaja ergamaa Rabbii fudhachuu diduu keessatti Rabbiin dheekkamsa yeroo godhu maal jedha? "فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." فليحذر، warri ajaja ergamicha irraa bahanu haa eeggatan, haa sodaatan، أن تصيبهم فتنة، balaan yookiin fitnaan isaanitti buhuu haa sodaatanii، أو يصيبهم عذاب أليم، yookiin adaabni laalessaa ta'e isaanitti bu'uu haa eeggatanii jedhe jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal jedha? "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Waan ergamaan kiyya isinittiin dhufe fudhadhaa، وما نهاكم عنه، waan inni immoo irraa isin dhowwerraa dhowwamaa jedha jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ajaja ergamaa Rabbii fudhachuun dirqama, ajaja waan inni ajaja hojjechuun, waan inni irraa dhowwerraa dhowwamuun dirqama shari'aa Islaamaati. Kanaaf hadiisni hammana tokko barbaachisaadha jechuudha. لذلك الحديث النبوي، hadiisni ergamaa Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam, tokkoffaa irratti madda islaamni irraa rageeffatu, ragaa barbaaduu fi asaasa bu'uura islaamaatti baruu barbaadu Qur'aana irraa fudhata, lammaffaa hadiisaa jechuudha. Inni lammaffaan Qur'aanni akkuma reefuu kaasaa turre hiikaa Qur'aanaati hadiisni jechuudha. Hadiisni ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam شارحة لكتاب الله عز وجل. Qur'aana Rabbiidhaa kana guutuu isaadhaa kan hiiku hadiisa ergamaa Rabbiiti. لأنه فسرها بأفعاله وأقواله. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hojii isaadhaa kana guutuu isaatiin Qur'aana Rabbii hiikaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf tawxiida Qur'aaniin dubbata, jumlaadhaan dubbata. Kan tafsiila godhee addaan baasee hawaasa barsiisu, nama barsiisu hadiisa kanaa jechuudha. Iimaanan dubbata. Fakkeenyaaf salaata dubbata. "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة" jedha. Salaata salaataa, zakaa kennadhaa jedha. Salaata kam salaattaa? Salaata akkamitti salaattaa? Salaanni kee gaafa akkam taate fayyaa taati? Salaanni kee gaafa akkam taate fayyaan taatu? Qeebaltiin argattu kan jedhu eessatti argachuu dandeenya? Hadiisa keessatti jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti salaata namichatti himee akkana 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 akkanatti salaati jedhee salaata guutuu isaa barsiise. Lammaffaa ofii isaatii salaatee, na laalaa jedhee salaatee, salaata isaa xumuree ka'eeti, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Akkan ani salaatee na argitan kanatti salaataa jedheenii jechuudha. وهكذا. Zakaas akka Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti gabaasanitti. Hajjii Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hajjii dhaqanii godhanii, sahaabonni Madiina irraa ka'anii haga Makkaatti jala deemanii, haga isaan hajjii dhufanii deebi'an jala, hattaa daqaa'iqni bakki isaan dhaabatan, bakki isaan itti bicuusii boqotan, bakki isaan bulan, bakki isaan itti sagadan tokko kan jalaan hafin hadiisa keessatti sahaabonni gabaasanii jechuudha. Kana hunda eega raawwatan booda Nabi sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? "خذوا عني مناسككم." Akkaataa hajjii keessanii anarraa fudhadhaa jedhanii jechuudha. Kanaaf hadiisni haguma Qur'aana baruun barbaachisu tokko hadiisa baruun dirqama jechuudha. Namni Qur'aana baruu barbaade, qixa sirriitiin baruu barbaannaan, dirqama hadiisa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam baruun dirqamaa jechuudha. Qur'aana fudhadheetiin hadiisa dhiisa wanni jedhamu hin jiru jechuudha. Qur'aana baruuf hadiisa baruun dirqama. Yoo Qur'aanachatti hojjedha jette, hadiisaa wajjiniin fudhattee deemuutu dirqamaa jechuudha. Kanaafi gabaabumatti eega kana jenne, hadiisa arba'iinaa maaliif filanne kan jedhutti immoo haa dhufnu. Hadiisni arba'iinaa kuni hadiisa 40 al-Imaam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imaam an-Nawawiitu hadiisa kana walitti qabe, baay'een isaa sahiha jedheeti kan inni of qabsiisee jechuudha. Hadiisni arba'iinaa kun hedduutu barreeffame. Ulamoota hedduutu hadiisa arba'iinaa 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 jedhu irratti barreessan. Kana keessaa kan qeebaltii argatee hawaasa biratti fudhatama guddaa qabu hadiisa arba'iina Nawawii kanaa jedhan. Sababni isaa Hadiisa tokko jira. Hadiisa sahaabota hedduun kan gabaasan jedhameeti beekamu jechuudha. Man hafiza calaa ummatii 40 hadiisan بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء jedha. Namni hadiisa namni ummata kiyyarraa hadiisa 40 haffaze، بعثه الله يوم القيامة، rabbiin isa kaasa guyyaa qiyaamaa، في زمرة الفقهاء، garee warra beektota fuqahaota ulamaa'otaa wajjiniini kan jedhu hadiisa tokko jira jechuudha. Baay'een ulamaa hadiisa kana ragaa godhatanii hadiisa kana darajaan isaadha kan daciifa jedhaniis jira. Daciifa ta'us ta'uu baatullee baay'een hawaasa biratti fudhatama argate. Hadiisni as keessatti walitti qabame kun immoo hadiisa sahiiha, hadiisa bu'uura diinii irratti marsu gareen ulamaa'idha. Hadiisni arba'iina keessatti walitti qabame kuni thulutha amantii islaamaatii kan jedhantu jira. Thulutha amantii islaamaa kan of keessatti qabu. Fakkeenyaaf، إنما الأعمال بالنيات، hadiisumti jalqaba ittiin jalqabnu kuni، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى kan jedhu kuni ilmi namaadha, hojiin ilma namaadhaa kamtunuu niyyaadhaan argamti kan jedhu qaacidaa bu'uura amantii islaamaatirraa tokko jedhan. Sababni isaa hojiin ilma namaa kan Rabbiin itti ajaje hundinuu kan inni ittiin jalqabu niyyaadha. Yoo niyyaa keessa hin jirre fudhatama qabaachuu hin danda'u jechuudha. Masalan, wudu'a yeroo fudhannu niyyaan dirqama. Wudu'a godhachuudhaaf jechuudha. Salaata yeroo fudhannu, sooma yeroo fudhannu, hojuma kamutti yeroo seenuudhaa jettu niyyaan dirqamaa jechuudha. Walakkaa hojii kana yookiin harka sadi keessa harka tokko hojii keessa kan jiru niyyaadha waan ta'eef hadiisni kun akkasii jedhan. Hadiisa jajjabaatas keessa jira. Hadiisa kana namni kamuu beekuun barbaachisaadha kan jedhuu fi hadiisa kana irratti xiyyeeffatama. Karaa gabaabaadhaan diin nama barsiisuu danda'a jechuudha. Namni walumaa galatti yoo hadiisota as keessa jiru kana haffazee yookaan hubatee barate, amantii isaarraa waan isa barbaachisu, waan dirqamaaf isa barbaachisu harka caalu barateera jechuudha. Lammaffaa, ma'anaan isaaniidha, hiikkaan isaaniidha, lallaafoodha, waan baruutti nama rakkisuu miti jechuudha. Eenyunuu waan baruu danda'u hiikkaa afaan gabaabaadhaan kan kaa'ame jechuudha. Insha Allahu ta'ala, kallattumaan ammoo yeroo hadiisatti seennu ibsa kana caala kennuuf hin barbaachisu, yoo kana caala yeroo dheeraan qabnu jechuudha. Darsiin keenyas ji'a lammaan kana keessatti yeroo muraasa qofa, torbaan keessatti yeroo tokko kana waan ta'eef, hadiisa sana ibsa hin barbaachisne bira ooluu caalaa yeroodhaan hadiisota hamma barbaachisu sana, ibsa barbaachisa hamma namni baruu qabu irratti xiyyeeffannee hadiisota as keessa jiru xumuruu irratti xiyyeeffanna insha Allahu ta'ala. الحديث الأول، hadiisni jalqabaadha. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديثني jalqabaa أمير مؤمنا، hoogganaa mu'minaa، أبي حفص jechuun abbaa Hafsii kan ta'e, maqaa kuniyaadha jedhama jechuudha, maqaa guddinaa. عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب irraa odeeffame، Rabbi irraa haa jaallatu، قال، ni jedhe، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii nan dhagahee jedha، يقول، kan inni jedhu dhagahe، إنما الأعمال بالنيات، hojiin namaadha kan isiin argamtuun niyyaadhaani. إنما الأعمال بالنيات، hojiin namaadha kan isiin fayyaa taatu niyyaadhaan kan isaan jedhanin dhagahee jedha. وإنما لكل امرئ ما نوى، ilma namaa hundaatiifu ما نوى jechuun wama niyyati argata, hammuma niyyaasaa argataa jechuudha. Ibsa isaa bal'inaan itti deebina. فمن كانت هجرته، namni godaansisaa taate، إلى الله ورسوله، nama godaannisaadha kara Rabbiif gara rasuulaa taate, Rabbiif rasuulaa jecha kan manaa bahe jechuudha. فهجرته إلى الله ورسوله، kan Rabbiif rasuulaa taateeti fudhatamtii jechuudha. Wanni inni hijiraadhaan walitti hidhamee fi hadiisa kanatu yeroo hijiraa Nabi صلى الله عليه وسلم godaanu keessatti dhufee jechuudha. Sababoota qaba. ومن كانت هجرته لدنيا، namni immoo hijiraan isaa yookiin godaanni isaadhaa duniyaaf jecha biyyaa kan bahu tahe، يصيبها، duniyaa sana argachuudhaaf namni manaa bahee، أو امرأة ينكحها، intala tokko fuuchuudhaaf kan manaa bahe، فهجرته إلى ما هاجر إليه، godaansi isaadhaa karuma waan baheefi sanaa jedhan jechuudha. Kan duniyaa argachuufis bahee duniyaa sana numa argata. Kan intala sanaa jecha bahees intaluma sanaa ti isii sana argatus argachuu baatus. Hangas irratti hafaafi jechuudha sawaabni isaanii. Akka silaa hijiraa qabeenya ofii, biyya ofii, maatii ofii, lubbuu ofii wareeganii biyya ofii dhiisanii biyya biraatti baqatanu kufrii irraa baqatanii, namni yeroo sana keessatti maslahaa duniyaa yookaan intala bareedduu tokko yookiin ilma bareedaa tokko argachuudhaaf manaa bahe, sawaabni isaadha haguma san qofa irratti hafaafi jechuudha. Rawaahu imaamaa al-muhaddithiina, hadiisa kana kan gabaasan imaamota warra muhaddith, imaamota lamaan warra hadiisa odeessanii kan ta'antu gabaasan. Tokko Abu Abdillaahi Muhammad ibnu Ismaa'iila ibnu Ibraahiima ibnu al-Mughiirata ibnu Bardizbah al-Bukhaarii. Abbaa Abdullah kan jedhamu Muhammad ibnu Ismaa'iil Bukhaarii jechuudhaan kan beekamu jechuudha. Lammaffaa wa Abu al-Husayni Muslim ibnu al-Hajjaaj, Muslim ilma Hajjaaj ibnu Muslim al-Qushayrii an-Naysaaburii kan ta'an jechuudha. Saba isaatii yookiin biyya isaatii. Fi sahiihayhimaa, kitaaba isaanii sahiiha jechuudhaan beekamu keessatti baasan. Alladhayni humaa, sahiihni kitaabonni jaraa sahiihni lamaan kuni asahhul kutubi, irra qulqulluu kitaabota barreeffamaniiti jedhan. Al-musannafati jechuun waa'ee hadiisaa keessatti barreeffaman keessaa irra qulqulluun hadiisaa kitaaba barreeffameedha jedhan. Kitaaba jara kana sahiiha lamaan kanaa jechuudha. Sahiihul Bukhaarii wa Muslim. Yeroo baay'ee yeroo kitaabota garaagaraa keessatti yeroo dhufan muttafaqun alayhi jennaan, jara lamaantu gabaasanii jennaan, muttafaqun alayhi irratti walii galameera jedhameetuma dhiifama jechuudha. Sahiiha jechuun isaa shakkii tokko waan hin qabneef jara lamaantu hadiisa kana gabaasee jechuudha. Amma hadiisni kun wanni inni irratti xiyyeeffatu, hojiin namaadhaa kamuu niyyaadhaan alatti hin taatu. Niyyaan yoo keessa hin jirre hojiin ilma namaadhaa faasida, badeera, hojiin sun qeebaltiin argatu jedhan jechuudha. Le'annahu hojii bareedaa yoo hojjete iyyuu wanna sana niyyaan qabu taanaan wantoota hedduu wal fakkaachuu ta'a. Fakkeenyaaf, salaata yeroo salaannu, salaata waajibaa tokko kan sila Rabbiin nurratti dirqama godhe yookaan sooma waajibaa dirqama nurra godhe soomannu tokko niyyaa sunnaatiin yoo salaanne waajiba ta'uu hin danda'u jechuudha. Hasanan waajiba yoo raawwannu sunnaa waajibaatiin raawwannee finnee kaane, niyyaa sunnaatiin raawwannee finnee kaane, waajiban soome jechuu hin dandeenyu jechuudha. Hojiin sunnaa waajibni isaa wal fakkaatu hedduu jira. Kanaaf sawaabni waajibaatii fi sawaabni sunnaadhaatis wal qixaa mitii jechuudha. Masalan, namni tokko waan tokko kahee godhe, waan silaa Rabbiin itti ajajee jennaan waan khayrii qabu tokko khayriidhaaf godhamu akkanuma lafaa ka'ee waan sana yoo raawwate, sawaabni isaadhaa Rabbitti hin iyyanne, ajaja Rabbii guuchuufanii miti jedhee, ajaja Rabbii guutuudhaaf jedhee hin hojjenne, akkanumatti hojjete. Wanni sun silaa kan sawaaba ittiin argatan maal taharee? Sawaaba barbaadame sanan argatu jechuudha. Tokko ibaadaa waajibaa tokko ka silaa yeroo isaa keessa jiru yoo niyyaadhaan ittiin salaata zuhuriiti jettee yeroo zuhuriin keessa jiru kana keessatti zuhurii hin raawwatin, yoo garuu rakaa afur kaatee salaatte, zuhurii siif hin tahuu jechuudha. Sawaaba zuhuriin argattu, dirqamni sirraan bu'uu jechuudha. Kanaaf innamal a'maalu binniyyaat. Hojiin ilma namaadhaa kan jalqaba argamu niyyaadhaani. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ilmi namaa kamtunuu waan niyyati argata. Ilmi namaa kamtunuu waan niyyati argata. Anna sihhata al-a'maali wa wujuubi ahkaamihaa innamaa yakuunu binniyya, fa inna niyyata hiya al-musarrifatu lahaa ilaa jihaatihaa. Niyyaatu kara isiitti qajeelchaa jechuudha. Kun waajiba, kun sunnaadha, kun kana, kun kana, kun kanaaf hojjetame kan jechuu dandeenyuuni niyyaadhaan beekuu dandeenya. Yoo niyyaan bira hin jirre adda baasuu hin dandeenyu jechuudha. Hojiin asitti dubbatame kuni hojii guutuu qabata jedhan. Al-a'maalul jawaarih kulluhaa hattaa tadkhula fi dhaalika al-aqwaal. Jechi kee, wanni ati jettu. Fa inna amala lisaani, fa innahaa amalu lisaani wa huwa min al-jawaarih. Jechi ati jettu kunilleen niyyaa keeti irratti dhaabbataa jechuudha. Hakadha. قال ابن هبيرة: لا يقبل الله عملا إلا بنية. Rabbiin hojii tokko hin qeebalu niyyaadhaan maletti jedha. حتى إن المسلم يضاعف له الثواب على أكله وشربه. Namni muslimaa tokko nyaataa dhugaatii nyaatee dhugu kana irratti illee sawaaba argachuu danda'a. وقيامه وقعوده, ol ka'ee taa'uu isaatii fi rafee ka'uu keessatti illee jechuudha. على حسب نيته في ذلك. Maaliif nyaataa jira? Maaliif dhugaa jira? ربما يجمع الشيء الواحد عدة وجوه من العبادات بالنية. Namni tokko niyyaa isaatiin ibaadaa hedduu bakka tokkotti hojjechuu danda'a. Masalan, Namni tokko yoo ka'ee maskiida seenu tahiyyaatu irra jira. Tahiyyatul masjida jedhama. Tokko wudu'a yeroo wudu'atan sunnaa salaatamu jira. Masjida yeroo seenan tahiyyaa masjidaa jira. Yeruma kanatti immoo azaanamee jira. Kana sadeen walitti qabeetiin kan niyyaa tahiyyaa masjidaa tokko yookaan niyyaa salaata azaanamee jiru kanaaf sunnaa san salaata yoo jette bakkuma tokkotti sirraa bu'ee niyyaa isaas argachuu dandeessaa jechuudha. Haakadha. Ibaadaan yeroo tokko keessatti hojjetamu sababa niyyaatiin sawaabni isaadha hedduu tahuu danda'a jedhan. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى: تداخل العبادات في العبادة الواحدة هو باب عزيز شريف لا يعرفه إلا صادق حاذق الطلب متضلع من العلم عالي الهمة، بحيث يدخل في عبادة يظفر فيها بعبادات شتى، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. إمام ابن القيم akkas jedha. Ibaadaan ibaadaa tokko keessa, ibaadaan ibaadaa wal keessa seensanii bakka tokkotti ibaadaa hedduu hojjetachuun jedha. Baaba guddaa Rabbiin nama dhugaan Rabbitti amanee fi nama collee ta'ee fi nama beekumsa guddaa qabuu fi himmaa olaanaa qabu malee waan sana beekuu hin danda'u. Ibaadaa tokkoon ibaadaa hedduu gochi raawwatame, hojiin hojjetame sun tokko waan hedduu keessa hojjetachuu danda'a jedha jechuudha. وأما النية بالمعنى الذي ذكره الفقهاء، كان جل إمام ابن رجب، وهو تمييز العبادات عن العادات جل. نيات، إنما الأعمال بالنيات، hojiin namaadhaa kan argamtu niyyaadhaan kan jedhamu kuni, niyyaan asitti dubbatame kun maal inni jennaan, ibaadaa fi aadaa adda baasu. Ibaadaa fi aadaa waan durumaan jiru, fakkeenyaaf nyaata nyaatamu kana aadaadhaaf nyaata, aadaadhaaf ka'ee dhaabbata, aadaadhaaf dhiqata, aadaaf qulqulleeffata. Laakiin sunnaadhaaf jecha waajiba dirqama sirra kaa'ame tokko yookaan immoo sunnaa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan godhame tokko namni niyyaadhaaf toluma walii kennaa, toluma walitti sadaqata. Laakiin ati niyyaa kee yoo tolfattee ibaadaatti jijjiiruu dandeessaa jechuudha. فإن الإمساك عن الأكل، fakkeenyaaf immoo nyaatarraa of qabuun، والشرب، dhugaatii irraa of qabuun, namni nyaata dhiisuun dhugaatii dhiisuun، يقع تارة حمية، yeroo tokko tokko doktoroonni qaama keetiif nyaanni hin barbaachisu, yeroodhaaf nyaata dhiisuu qabdaa kan jennaan nyaata dhiisuu danda'a namni tokko. وتارة لعدم القدرة، nyaachuu dadhabee dhiisuu danda'a lama. وتارة تركا للشهوات لله عز وجل، shahawaa fedhiidhuma lubbuu kana jalaan of qabame Rabbii jecha jedheeti nyaata sana baqata. فهذا فيحتاج في الصيام إلى النية، amma soomanuun qabaa jedheeti Rabbiif jecha niyyataa jechuudha. Yeruma silaa nyaata dhiisu kana keessatti har'a Rabbiif hin soomaa jedhee niyyaa soomanaatiin walqixa dhiisan jira lachuu. ربما ganamaa hanga galgalaa nyaatiin jennaan sunis dhiisuu danda'a. Amma ganamaatii hanga galgalaa nyaata dadhabee dhiisuu danda'a. Inni kun immoo Rabbiif jecha sooma jedhee ganama nyaata dhiisee hanga galgalaa turuu danda'a. Gaafa kana maal taa'ee? Kun ibaadaa tahee, kun aadaa tahee jechuudha. وكذلك العبادات، akkasuma ibaadaan salaanni, soommanni sunnaa fi waajiba jira. Sadaqaanis waajibaa fi sunnaatu jira. Gaafaati sunnaaf waajiba bakka tokkotti hojjetatu jira jechuudha. وإنما لكل امرئ ما نوى jechuun immoo أي جزاء ما نواه في عمله. Galatuma waan hojii isaatii irratti barbaadii sana argataa jechuudha ilmi namaadha. من خير، yoo khayriif hojjetes khayruma taatiif. Yoo sharriif hojjetes sharruma ta'ee galaafi jechuudha. وهكذا. فمن كانت هجرته، kan Nabiin jedha sallallahu alaihi wasallam, namni hijraan isaadhaa taatee kan jedhu, waa'een hijiraa wanni itti dhufuu danda'e baratti gara Madiinaa godaanan keessatti namni tokko intala maqaa isiillee yaadadhu akka dhufee jirutti jechuudha. Isii barbaacha deemnaan bara silaa rakkoo kana keessatti mucaa sana jaallatee godaantee jennaan isii duuka godaannaan hadiisni kun itti dhufee jedhan. Hijiraa kan jedhamu الترك, waa dhiisuudha. والهجرة إلى الشيء الانتقال إليه عن غيره. Waan tokkorraa gara waan tokkootti tarkaanfachuudhaan hijiraa jedhamaa jechuudha. Kan asitti barbaadame معناه من قصد بهجرته وجه الله وقع أجره على الله. Namni hijiraa isaatiin fuula Rabbii barbaadee dhaqee galata isaa deebisuun Rabbi irratti jiraaf jechuudha. ومن قصد دنيا، duniyaa barbaade yookaan intala barbaade، فهي حظه، qooda isaati، ولا نصيب له في الآخرة بسبب هذا. Har'a Rabbii jecha godaaneen jira, an dheera beela'eera jedhee bor Rabbi irratti himachuu hin danda'u jechuudha namichi sun. هكذا. Akkasitti niyyaa ofii tolfachuun barbaachisaadha bakka kana beekuuni jechuudha. Hadiisa kanarraa waan bu'aa argannu laalla. Gabaabsinee bira tarkaanfachuu yaalla. النية محلها القلب. Niyyaan bakki isiin itti argamtu. Onnee irraa jechuudha. Qalbii keetii yaadda. Qalbii irraa. Niyyaa yeroo jedhan qalbii irraa. Wallafdhu bihaa bid'atun, afaaniin baasanii dubbachuun barbaachisu. Hojiin namaadhaa qeebaltii argachuun lammaffaan jechuudha. Anna midaara al-a'maali ala niyyaati. Hojiin namaa kamtunuu niyyaarra naanna'a. Fayyaadha jechuufis, badeera jechuufis, guutuudha, irruudha jechuuf hojiin namaadhaa kan ittiin ilaalamuu danda'u jalqaba eessa? Niyyaarra dhaabbateeti jechuudha. Sadaffaa, في الحديث إشارة إلى أن من أراد الغنيمة صحح العزيمة ومن أراد المواهب السنية أخلص النية. نية tolfachuun barbaachisaadha. Waan hojjetamu hunda keessattuu niyyaa kee Rabbiif hammuma namni muuminaa jedhan bakka silaa hojii isaatiin hin geenye niyyaa isaatiin gahaa jedhan. Hagas tokko Rabbiin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa, wanni Rabbiin hojii namaadhaa kana wal caalchisee Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessa salaata keessatti maal jedhan waa'ee salaataa? Salaata kana namni hedduun salaateeti gariin 10 keessaa harka tokko argatee ba'a, gariin 9 harka 9 keessaa tokko, 8 keessaa tokko, 7 keessaa tokko, haga dhufee gariin harka walakkaa keessaa harka tokko, gariin kan dhabee bahu jedhan. Haadha kun maa inni baay'een isaa irra guddaan isaadha hammam tokko achi keessatti Rabbiif jecha hojjetaa jira, hammam tokko sirreessaa jira kan jedhu niyyaarra dhaabbateeti jechuudha. Afraffaan, innal umuura bimaqasdihaa, wanti ati hojjettu kamtunuu waan ati itti feetee hojjettu sanaan laalamaa jechuudha. Maal barbaadde waan hojjettu kanarratti? Rabbi barbaadde moo, lubbuu keetiif moo, nama argisiisuuf moo? Hojumti hojjetamu kamtunuu maqsada waan ati ittiin feetee jalqaba manaa baateef sana ta'e sii ilaalamaa jechuudha. Shanaffaan, almiizatu bayna al-ibaadati wal-aada, wanti aadaadhaa fi waan baratame tokkoo fi ibaadaa dirqama Rabbiin namarratti godhe addaan baasuu dandeenyummaa inni hiya an-niyyaa ta'uu beekuudha jechuudha. Wanni itti ibaadaa fi aadaa adda baasnu maa inni niyyaadha. Jahaffaan, anna al-insaana yu'xa ala niyyatihi maa laa yu'xa ala amalihi. Namni muslimaa tokko niyyaa isaatirratti waan hojii isaatiin hin argatin niyyaa isaatiin irra argachuu danda'a jechuudha. Akkuma reefuu jenne, inna niyyata al-mu'mini tabliqu ila haythu yabluqu amaluhu, bakka hojiin isaa geessu tokko bira dhaqee darbaa jechuudha. Niyyaan mu'minaa hagas tokko irratti mindaa argataa jechuudha. Hadiisni hedduutu jira waa'ee kanaa keessatti, akka namoonni hedduun Nabi sallallahu alaihi wasallam namoonni gariin kalimaa Rabbiidha, yaa ergamaa Rabbii, kamtu karaa sirrii irratti lolaa jira? Gariin na arganiidhaaf lolaa, gariin immoo haaloodhaaf lolaa, gariinoo karaa Rabbii keessatti lolaa akkas jedhani gaafatan. Kamtu Rabbiif jecha lolaa jira jennaan, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya al-ulyaa, nama jechi Rabbii ola ta'uu niyyatee lole santu Rabbiin galata isaadhaa, mindaa isaadhaa qixa sirriitiin deebisaafi jedhan jechuudha. Idan hadiisna kanarraa wanni baruu dandeenyu niyyaan diin islaamaa keessatti hojii hojjennu kamuu keessatti jabaa akka taate baruu dandeenya jechuudha. Kanumaan hadiisa kana biraa tarkaanfannu, raawwii isaadhaa eenyutu gabaase jedhanii duuka deemuun barbaachisu jechuudha. Bukaariif Muslim jennaan beekamaadha. Hadiisa sahiha qulqulluu jechuudha. Al-hadiithu thaani, hadiisni lammaffaan, عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال، عمر بن الخطاب الرأوديفمي رضي الله عنه ربي سراها جالة، بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصونتي إرجما ربي برتين نجرا، ذات يوم جتون غافتكو، إذ طلع علينا، نرتي أسلفي أسملتي جرا، رجل نمني توكو، شديد بياض الثياب، أديني أفتسا أكان أدي كان تيجتشون أكان زبا أدي باي uffanni inni ittiin deemu kun adii، shadiidu sawaadi sha'ri, rifeensi areedaa kunilleen kan mataa isaa baay'ee tokko gurraacha jedhan. Laa yuraa alayhi atharu safari, laa yuraa kan irratti mul'anne, atharu safarii, alaamaan yookiin faanti nama karaa deemaa jiru irraa mul'atu. Namni kun musaafiraa karaa fagoo deemee dhufee kan jedhuuf uffanni isaadhaa quttoo qabaachuu qaba. Yookiin areenni isaa yookiin mataa rifeensi mataa isaa kuni quttoo wayii, awwaara wayii fuudhuu qabaa jechuudha. Kun irra hin jiru. Walaa ya'rifuhu minna ahadun. Nama fagoo miti kan jenne immoo namni tokko warra as keessa jiru keessaa kan isa beeku hin jiru jedhan. Akka adda nutti ta'e jedhan. Hattaa jalasa ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, amma dhufee ergamaa Rabbii bira taa'utti. Fa'asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, jilba isaadhaa kana fideetii akka nama salaatuutti taa'ee. Jilba ergamaa Rabbiitti hirkisee jedhan. Wawada'a kaffayhi calaa fakhidayhi, harka isaa immoo fuudheeti sarbaa isaa kanarra kaa'ee jedhan. Sarbaa ergamaa Rabbii irra kaa'ee isin jedhama, sarbaa isaa irra isin kaa'ee jedhama jechuudha. Waqaala yaa Muhammad, yaa Muhammad jedheen, akhbirnii anil islaami, mee islaamummaa irraa naaf himii jedheen. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbiidha akkas jedhan. Al-islaamu, islaamummaa jechuun, an tashhada an laa ilaaha illallah, ati ragaa bahuudha, haqaan gabbaramaan hin jiru jettee ragaa bahuudha jedhan. Wa anna Muhammadan Rasuulullaahi, Muhammad immoo ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahuudha. Wa tuqiima salaata, salaata dhaabuudha, salaata salaatuudha, qixa sirriitiin jechuudha. Arkaana isaa guuttee, waajiba isaa guuttee, waan inni khushuu'a isaa guuttatanii dhaabuun salaata, wa tuqiima salaata jechuun akkasii jechuudha. Wa tu'tiya zakaata, zakaa kennachuudha. Wa tasuuma ramadaana, ramadaana soomuudha jedhaniin. Wataxujja albayta, mana Rabbii hajjii godhuudha, mana Rabbii deemtee Ka'baa hajjii godhuudha, in istaxa'ta ilayhi sabiila, yoo dhaquudhaaf karaan si dandeettii karaa ittiin dhayxu qabaatte, dandeettiin karaan ittiin dhaqan qaamaan humni kee danda'uudha, maallaqaan danda'uudha, karaan ittiin deemtu nagaa tahuu jechuudha. Qaala sadaqta, wayita kanatti himanii kaan sadaqta, dhugaa dubbattaa jedheen. Ajiib! Namni kun wallaalaadha, fagoodhaa dhufe barachuuf deema. Wanti kun waan lafa jiru, waan namni as taa'ee beekuu miti. Waan ghaybiyyaata wanni kun. Tokko ajajuma Rabbii godhuudhaaf kan raawwatamudha. Fakkeenyaaf salaata salaatuun maaliif salaatta yoo jedhan, hikmaan ittiin salaatamaa jiruuf kana kana kan jedhamu hammanatti waan namaa galuu danda'u miti. Namni ilma namaa beekuu danda'u miti jechuudha ajaja Rabbii raawwatuuf. Watuutii zakaatan kana, wata soom ramadaana, wata hajjul bayt, kunis kana Ka'abaa Rabbii dhaqanii xawaafuun hikmaan isaadhaa hammuma himamnaan waan namaa galuu miti jechuudha. Rubbamaa hikmaan isaadhaatu namaa galuu hin danda'u, ajaja Rabbiin kenne sana raawwachuu qofaaf ta'uu danda'a jechuudha. Laakiin garuu sadaqta jedheen, dhugaa dubbattaa jedheen. Wayita kana fa'ajibnaa lahu, ni ajaa'ibnee jedhan. Yas'aluhu, ni gaafata, Nabiyyi Rabbii gaafata, wa yusaddiquhu, asumatti immoo dhugoomsa jedhan. Namni waan hin beekne gaafatu dhugaadhaa jedhe ammuma asumatti ka'ee waan arrarratti namaa galuu hin dandeenye dhugaadha jechuu hin danda'u. Wa yusaddiquhu yeroo jedhu immoo yeroo dhugoomsu keessatti nama duraan beeku fakkaata. Eega beekee maaf gaafata? Yoo immoo hin beekne akkamitti har'a dhagahee dhugaadha jechuu danda'a? Gaafiin isaa kun hadda nuti ta'e jedhan. Qaala fa'akhbirnii anil iimaan. Iimaana irraa natti himi jedheen. Qaala an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, ati Rabbitti amanuudha, wa malaa'ikatihi, malaa'ikata isaatti amanuudha, wa kutubihi, ergaa isaatti amanuudha, wa rusulihi, kitaaba Rabbiin buusetti amanuudha, wa rusulihi, ergaa isaatti amanuudha, wal yawmil aakhir, guyyaa aakhiraatti illee amanuudha, wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi, qadara Rabbiin ilma namaatitti murteesse gaarii isaas hamtuu isaas Rabbi biraa dhufee isaa amanuudha. Qaala sadaqta, hadiisni kun dheeraadha. Dhugaa dubbattaa jedheen. Qaala fa akhbirnii anil ihsaani, ihsaan irraa natti himi jedheen ammas. Qaala an ta'buda Allaha ka'annaka taraahu, ati Rabbii kee gabbaruudha, ka'annaka taraahu jechuun akka waan argaa jirutti Rabbiin gabbaruudha. Fa'in lam takun taraahu, yoo argaan jirrellee akka waan Rabbiin dura jirtuu, dura dhaabbataa jirtuutti Rabbii kee gabbaruudha jedheen. Fa'in lam takun taraahu, yoo immoo isa akka argaan jirre sitti dhaga'amee argaan jirtu ta'e, argaan jirtu. Fa'innahu yaraak, akka waan inni si ilaalaa jirutti, si dhaabbatee si ilaalaa jirutti Rabbii kee gabbaruudha jedheen jechuudha. Ihsaana jechuun kana. Islaamummaan sadeen kana: amalu alqalb wa amalu aljawaarih wa kilayhimaa ma'an. Islaamummaa yeroo jennu hojii qaamaati jechuudha. Kan namni zaahiraan hojjetu amalu aljawaarih, qaamaan raawwattaa jechuudha. Isa kana keessatti Rabbii keetiif. Lammaffaan iimaana. Haadhaa amalu alqalbi. Hojii qalbiiti. Yeroo jara kana lamaan raawwattu immoo akkamitti ihsaan bira jiraachuu qabaa jechuudha. Inna Allaha ma'a alladhiina ittaqaw walladhiina hum muhsinuun. Wallaahu yuhibbul muhsiniin yeroo jedhu hojii iimaanaatis hojii islaamummaatis of keessatti qabataa jechuudha. Kanaaf ihsaanni hojii islaamummaatis hojii iimaanaatis of keessaa qaba. Yeroo kana raawwattu keessatti akka waan Rabbi si argaa jirutti raawwachuudha. Qaala fa'akhbirnii ani saa'ati, ammas qiyaamaarraa natti himii jedheen. Qaala mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'ili. Mal mas'uulu, gaafatamaan, anhaa, kan isii irraa gaafatamu, bi'a'lama, beekaa hin taane. Mal mas'uulu, gaafatamaan hin taane jedhan. Anhaa, qiyaamaarraa, bi'a'lama, beekaa hin taane, min as-saa'ili, kan gaafatu kanarraa beekaa hin taane jedhaniin. Gabaabumatti anis atis hin beeknu jechuudha. Gaafichi jechuudha ergaan kanaa jechuudha yoo ma'anaa isaadhaa qaxxitaa isinii galuu baate. Mal mas'uuluun an bi'aalama min as-saa'ili jechuun an gaafatamaanii fi ati gaafataanis deebii isaa keessatti wal qixa hin beeknu, Rabbiin qofatu beekaa jechuudha. Laa yujalliha liwaqtiha illa huwa, Rabbii qofatu beekaa jechuudha guyyaa isiidha. Wayita kana qaala fa akhbirnii, eegga qiyaamaa natti hin himne, mallattoo siirraa natti himi jedheen. Qaala an talida al-amatu rabbataha. Tokkoffaa gabrittiin gooftaa ofii ofirratti dahuudha jedheen. An talida dahuudha al-amatu, gabrittiin tokko mootii sii dahuu akkam jechuudha. Wa an tara al-hufaata, ati nama qullaa deemu arguudha. Maalirraa? Kophee kan hin qabne jechuudha. Nama caammaa malee deemu, nama kophee malee deemu arguudha. Al-uraata jechuun uffata illee kan qullaa deemu jechuudha, uffatas hin qabne. Yookiin uffata namni aadaaf uffatu, uffatuma namni jiddugaleessaa tokko uffatu kan hin qabne jechuudha. Al-aalata ammas qabeenya tokko kan hin qabne, miskiina jechuudha. Ri'aa ashaa'i, kareettii tiisu, reettii namaa tiisu, yataxaawaluuna fil bunyaani, jaarmaya keessatti wal dorgomuu jaraa arguudha jedhan. Booda horiituma namni duraan kaleessa caammaa hin qabne, uffata hin qabne, miskiina maallaqa hin qabne, kan reettii namaa tiksu har'a fooqii ijaaruu keessatti wal dorgomuutu alaamaa qiyaamaati jedheen. Thumma inxalaqa, eeganaan deeme, falabithtu maliyyan, waan guyyaa muraasa wayii nan taa'ee jedhan. Guyyaa sadilleen jedhama. Thumma qaala yaa Umar jedheen, atadrii man issaa'il, namicha gaafate kana ni beektaa? Wanni Nabii sallallahu alaihi wasallam Umaritti xiyyeeffatee akkana jedhuuf, Maaliif kana gaafatuuf? Umar sadarkaan isaadhaa sahaabota keessattis cimaadha. Lammaffaa waan kana ilaalcha addaa kenneefii hordofaa jira jechuudha. Qaala fa'innahu Jibriilu, bar namichi kun Jibriil, ataakum isinitti dhufee, yucallimukum isin barsiisuudhaaf, diinakum diin keessan isin barsiisuudhaaf dhufee jedheen jechuudha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun hadiisa jabaadha. Yucallimukum amra diinakum. Hadiisa biraa keessatti yeruma innas irraa biraa gabbahu hadiisa Abu Hurairaan gabaasefaa jira. Hadiisa Abu Hurairaantu gabaasanii jiru. Abu Dharr illeen gabaasee jira. Yeruma kana gadi inni biraa deemnaan, mee namicha kana karaan kute kaa laalaa jennaan, gadi bahaniituma dhaban. Yaa ergamaa Rabbii, hin jiru namichi jennaan, yeroo jarras deebi'anu, bar namichi kun Jibriil, yucallimukum amra diinikum, diin keessan, bu'uura diin keessanii isin barsiisuu dhufee jedheen jechuudha. Umar immoo yeroo sana achi hin jiru. Achumaan dhiisee kutee hin galee, yeroo sahaabonni deebi'anii naan nabiin itti himanu hin jiru, guyyaa 3 akkas bulee dhufee gaafatee akkasitti itti himee jechuudha. Nabiin maal jedha? Yucallimukum amra diinikum. Haadha alhadiithu shariifu aslun min usuuli diini jedhan. Hadiisni kun aslii amantii Islaamaatiif usuula. Bu'uura keessaa isa jabaa jechuudha. Yatadammanu arkaana al-Islaam. Arkaana Islaamaatis as keessatti of keessatti qaba. Shanan jechuudha. Wa arkaan al-iimaani sitta. Arkaana iimaanaa jahanis. Wa arkaan al-ikhlaasi lillaahi wahdahu laa shariika lahu. Arkaana ittiin Rabbii keetiif qulqulleessitee ibaadaa gootu hunda isaa Rabbiif akka gootu of keessaa qaba. Wassaa'ata, qiyaamaa of keessatti hammata. Waa'ee qiyaamaa nama barsiisa. Wa asraaxihaa, milikkita isiidha, alaamaa ittiin, mallattoo ittiin beekuu dandeenyu of keessaa qaba. Wa aadaab, naamusaa fi haalota ilmi namaadhaa ittiin barnoota barachuu danda'u. Gaafii gaafachuu danda'amu of keessatti barata. Wa tasmiyata al-iimaani wal islaami wal ihsaan. Islaamummaan, iimaanni, ihsaanni diin akka ta'an as keessatti baruu dandeenya jedha. قال القاضي عياض رحمه الله هذا حديث عظيم قد اشتمل على جميع وظائف الأعمال jedha. Hojii ilma namaa hunda irratti marsaa jedha hadiisni kun. Qaadii Ciyaad. الظاهرة kan mul'attuu fi kan dhokattu, وعلوم الشريعة كلها راجعة إليه ومتشعبة منه. Ilmiin shari'aa Islaamaa asirraa madda, asitti marsaa jechuudha. Deebi'ee deebi'ee bakki inni irraa maddu kan itti barachuu dandeessu. Yookiin kan Islaamummaa ta'a, yookaan kan iimaanaa ta'a, yookaan kan ihsaanaa ta'a jechuudha. Hojiin nuti hojjettu fakkeenyaaf salaata ta'a, zakaa ta'a, hajjii ta'a, Islaamummaatti deebi'aa jechuudha. Haalli ittiin jiraattu kun guutuun isaadhaa kara kam deebi'a? Hadiisota as keessa jiran kana keessaa bahuu hin danda'u jechuudha. قال ابن رجب هو حديث عظيم الشأن جدا يشتمل على شرح الدين، أمنتي إسلاما كان إبسو حديث كان، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، دين كيسن اسم برسيسو راف فيه jedheen jechuudha. Inumaa yoo akka jedhu Imaam Al-Qurxubiin, akka Faatihaan Qur'aana keessatti Ummul Qur'aani jedhamu, Faatihaan Ummul Qur'aani jedhamaa miti. لأنه. Waan tawxiida Rabbitti amanuu kana, tawxiida uluhiyyaa, tawxiida rububiyyaa, tawxiida asmaa'i wassifaati wa tawxiida mutaaba'a kana hunda isaa of keessaa qaba jedhan. Waan tawxiida jedhame irra marsa. Wanti islaamummaan isin nabiyyoonni ittiin ergaman maa inni tawxiidaan ergaman jechuudha. Tawxiida sana waan of keessatti qabatuu fi ummul Qur'aan jedhama Faatihaan. Akkasuma hadiisni Jibriil kuni wa hadiisu Jibriil innahu ummu sunnaa jedhaniin jechuudha. Ummu sunnaa jechuun haadha hadiisota hundaa. Limaa tadammanahu min jumali ilmi sunnaa, waan ilmiin hadiisaa kun irratti marse hunda isaa baay'ee isaa of keessatti qabata jechuudha. Kanaaf bakka guddaa qaba hadiisni kun jechuudha. Hadiisa kana hiikkaa isaadhaa wantoota jabaatan tokko tokko jira kan gabaabsinee kan nuti ilaallu jechuudha. إذ طلع علينا رجل هو جبريل. Namichi gaafa sana dhufe eenyuun jennaan Jibriili. Nama tokko dhufee jiran sahaabonni abbaa kana ta'e beekuu hin dandeenye. لأنه يأتي أحيانا في صورة رجل, bifa namaa uffatee dhufa jira yeroo baay'ee Jibriil. Inni sunis Dixyata ibnu الكلبي الصحابي، دحية الكلبي الصحابي. Sahaabaa beekamaa tokko jira Dixyaa kan jedhamu, isa fakkaatee dhufa jiran. Bara sana keessatti namni akka isaadhaa bareedu hin jiru. سواد الشعر شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر jechuuni rifeensi isaadhaa akkaan gurraatti kan jedhamu kuni akka hadiisa biraa keessatti odeeffametti rifeensa areedaatii jedhaniin jechuudha. ووضع ركبته ووضع فخذيه يديه على فخذيه, harka isaadhaa fuudhee sarbaa isaarra kaa'e kan jennu أي فخذ نفسه جالسا على هيئة المتعلم, akka nama baratuutitti dhufee fuuldura ergamaa Rabbii taa'ee harka ofiitiin qabatee jiran. وأنه أقرب, maaliif akkanatti taa'ee jennaan وأنه أقرب إلى التوقير, namni tokko yeroo aalima tokko bira taa'u kabaja mul'isuudhaaf akkastu tola. وأشبه بسمة ذوي الأدب, warra adaba qabuufis akkastu barbaachisa. Namni tokko gaafa aalima tokko bira taa'u kabajaa fi naamusaan taa'uu barbaachisa. وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. يا محمد jedhee maaliif maqaa isaatiin waamaa jennaan kuni bara Muhammad maqaa isaatiin waamuun hin dhowwamne keessa dura ta'uu danda'a jedhaniin jechuudha. أن تؤمن بالله, ati Rabbii keetitti amanuudha jedhan. Rabbitti amanuu jechuun waan hedduu of keessatti qabataa jedhan. Gabaabsinee ilaallee isinii bira tarkaanfanna. أن تؤمن بوجود الله. Rabbiin kun argama, ni jira. ليس عدم, waan dhabamee jireenya hin jirre tokkoo miti jechuudha. Rabbiin jiraachuu isaatti amantaa tokko. Lammaffaa, وتؤمن بربوبيته, rabbummaa, Rabbiin waan uume kana qophaa isaadhaa uume, samiif dachii uumama kawnii uume kana Rabbitu uume jettee amanuu توحيد الربوبية jedhama. وتوحيد الألوهية, توحيد الألوهية sadaffaan jechuudha. Amanuudha. توحيد الألوهية jechuuni wanni an hojjedhu, cibaadaan an godhu kun guutuun isaadha Rabbi qofaaf jettee, isa qofaaf godhamuu qaba jettee amanuudha. Afraffaan immoo وتؤمن بأسمائه وصفاته, sifa Rabbiitii fi maqaa Rabbii, maqaa صفة يليق واسما يليق بجلاله وكبريائه, maqaa isa fakkaatu kan isaan malu qofa qaba. ليس كمثله شيء, wanti Rabbitti fakkaatu tokko hin jiru jetteeti amanuudha jechuudha. Wanni أن تؤمن بالله kan jennu kana irraa hubachuu dandeenya jechuudha gabaabumatti. وملائكته yeroo jennu immoo أن تؤمن بملائكته بأنهم عباد مكرمون, jarri gabroota Rabbii kabajamoo, لا يسبقونه بالقول, ajaja isaadhaa tokko bira hin darban, وهم بأمره يعملون, ajaja Rabbiidhaa hin hojjetanii jettee amanuudha. Warroota maqaa isaaniidhaa beektu muraasa maqaa isaaniitii wajjin, hojii isaaniitii wajjiniin wanta qabantu jiranii san kenneen kana beekuudha jechuudha. كتبه kan jedhamu immoo kitaaba Rabbiin buusetti amanuudha. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. Kitaaba Rabbiitti amanuu jechuun akkamire? التصديق بأنها كلام الله. Jecha Rabbiiti jettee amanuu. Wanni inni isa keessa jiru kun guutuun isaa dhugaadha jettee amanuu. فهذا على سبيل الإجمال. Jumlumatti kitaabni Rabbiin buuse kalaama Rabbii ta'uu amanuu tokko. وأن جميع ما تضمنته حق. Wanni inni of keessatti ammatee jiru, Qur'aanni Rabbiin buuse, kitaabni Rabbiin buuse kuni dhugaadha jettee amanuudha jechuudha. Tafsiilaan yeroo amantu, فإن الكتب السابقة جرى عليها التحريف. Kitaabonni ammaan dura dabran gariin jijjiiramee, gariin isaa badee, gariin isaa waan biraatiin bakka buufame. فلا يمكن للإنسان أن يميز بين الحق منها والباطل. Kana dhugaadha, kana kijibaa addaan hin beektu jechuudha. Amma alcamalu bihaa falcamalu innamaa huwa bimaa nuzila alaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni yoo gara hojiitti immoo as deebinu, kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofa irratti bu'e qofa irra hordoftaa jechuudha. Jarri sun faqad nusikha bihadhihi shari'a. Shari'aa Islaamummaa kan Rabbiin Qur'aana buuse kana keessatti kanaani shaaramee jira. Kana hordofnaan isa hordofteettaa jechuudha. Wa rusulihi yeroo jennu immoo, ergamoota isaatti amanuu yeroo jennu, jarri kun Rabbitu isaan ergate. Ambiyoota isaa, nabiyyoota isaa, rusuloota isaa, rusuloota hedduu jira. Ambiyoota hedduu jira. Kan lakkoofsi rusuloota akka ulamoonni jedhanitti bakka garaagaraa irraa walitti qabanii jechuudha. Namoota 313 jedhanii, kan Quraana keessatti dubbatame nama 25, ambiyoonni immoo lakkoofsi isaanii hedduudha jechuudha. Jarri kun hundi isaaniidhaatu kan nuti beeknuu fi kan nuti hin beekne. Minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka jedha Rabbiin. Kan nuti sirratti odeessine jira, kan nuti immoo sirratti hin himin, sitti hin himintu jira waan ta'eefi jara kana hundumaa itti amanuudha. Rabbitu isaan ergee ilma namaa akka qajeelchaniif. Lammaffaa, wanni jarri himanu guutuun isaadhaa waan Rabbi irraa fidane dhugaadha jennee fudhachuudha. Kabajamuu qaba. Wa annahu laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Kanatti amananii kana mormuun hin ta'u. Nabi Musaa jala deemte Nabi Iisaa mormuun hin ta'u. Nabi Muhammadin jala deemte Nabi Iisaa mormuun hin ta'u jechuudha. Hundi jaraatu ergaa Rabbiiti jettee amanuudha. Amantii Islaamaatiin dhufan hundi jiraatu jechuudha. Wal yawmil aakhiri, guyyaa aakhiraatti amanuu yeroo jennu hoo, guyyaa dhuma addunyaa kana booda dhufu, aakhirul azminatil mahduuda, wal muraadu bil iimaani bihaa huwa tasdiiqu, dhugoomsu, dhufuuf taa'a jedhanii. Namni immoo guyyaan sun dhufuuf taa'a jedhu qophaa'uudha jechuudha. Achi keessa maaltu jira? Hisaaba jira, miizaana jira, jannata jira, ibidda jira, siraaxii jira. Waa hedduutu achi keessatti. Guyyaa ilmi namaadhaa kun guutuun isaadhaa, inni sharrii hojjetus sharrii isaa, inni khayrii hojjetes khayrii isaadhaa fudhatee kara jannataa, inni kaan fudhatee kara ibiddaa deemu, namni tokko haqqiin nama tokkodhaa wal biratti nafin, guyyaan ilmi namaadhaa ittiin addaan qooddatu jechuudha. Qoodamee namni hundinuu waan asirratti hojjete mindaa isaatiin fudhatee kara isaa deemuu jechuudha. Guyyaan sun ni dhufa jettee amanuudha jechuudha. Wa tu'mina bilqadari khayrii wa sharrihi kan jedhu immoo, ajaja yookiin murtee Rabbii dabarsee khayrii isaatii fi hamtuu isaatis itti amanuudha kan jedhu, beekumsa Rabbii amanuu jechuudha kun. Wanni har'a ta'uu taa'u, wanni bor ta'uu taa'u, wanni siichi ta'uu taa'u, wanni ta'ee darbe guutuun isaadhaa beekumsa Rabbiitiin akka ta'ee jiru. Anna Allaha muhiixun bikulli shay'in ilman jumlatan wa tafsiilan. Waliigalattis tokko tokkoonis hunda isaa waan ta'ee darbe Rabbiin hin beeka itti amanuudha. Azalan wa abadan, duriif siichittis jechuudha. Wa anna Allaha kana qofa miti, kataba fil lawhil mahfuuz, Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti barreessee jira. Maqaadiira kulli shay'in ilaa qiyaamis saa'a, waan hunda ta'uudhaa taa'u amma guyyaan qiyaamaa dhufutti hundaa'u barreessee jira. Wa anna kulla maa yahduthu, wanni dhufuudhaa taa'u, fil kawni, kawnii kana keessatti wanni ta'uu taa'u, bimashi'atillaahi azza wa jalla, fedha Rabbiitiin akka ta'aa jiru amanuudha. Laa yakhruju shay'un an mashi'atii, fedha isaa keessaa tokkollee namni bahuu hin danda'u jechuudha. Wa anna Allaha khalaqa kulla shay'in, Rabbiin waa hunda ofii isaatiif uume, ofii isaatiif ajaja, ofii isaatiif itti murteessa. Wanni ta'u tokko guutuun isaadha fedha isaatiin alatti hin ta'u. Ebelutu waa gochuu danda'a, ebelu nama dhukkubsuu danda'a, ebelutu immoo kana dhufuu danda'a, ebelu jedhanii amanuun gonkumaan ta'u jechuudha. Rabbi qofaaf kennuudha. Yoo kanatti namannee shirkii keessa seentee jirtaa jechuudha. Gabaabsinee gaafa bira tarkaanfannu, fa'akhbirnii ani saa'ati, qiyaamaa irraa natti himii jedhanii. Wayita kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, qiyaamaa ani gaafataanii fi gaafatamaanii fi ati gaafataanis hin beektuu jedhanii. Maal jechuudha? Qiyaamaa kan nam tokko beekuu hin danda'u. Ilmi namaa kamtuu hin beeku, Rabbiin qofatu beekaa jechuudha. Laa yujallihaa li waqtihaa illaa huwa, yeroo siidhaa of qofaaf malee nama tokkotti iccitiisedhaan kenne. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam hin beeku jedhanii jechuudha. Wayita kana milikkita siirraa natti himi jedhaniin. Milikkita siidhaa hime Nabi sallallahu alaihi wasallam. Milikkinni Nabiin as keessatti hime, alaamaan kun, mallattoon kun kamii jennaani, xixiqqoodhaa jedhan. Ulamoonni bakka saditti qoodan. Alaamatu saa'ati ila thalathati aqsaam. Qismun mada wa qismun laa yazaalu yatajaddad wa qismun laa ya'ti illa qurba saa'ati tamaaman jedhan. Qiyaama, mallattoon qiyaamaa sadii: tokko darbee jira. Tokko ammayyuu dhufaa jira. Tokko immoo hamma qiyaamaan gahutti, qiyaamaan jala gahutti hin dhufuu jedhan. Tokkoffaa, nabi keenya sallallahu alaihi wasallam ergamuun. Tokko maal alaamaa qiyaamaati jedhan dhufee darbee jira. Wanni immoo ganaan dhufin ashraaxu saa'a. Al-uzma al-kabiir kan nuzuuli Ciisaa Nabiyullaahi Ciisaan ganaa dhufuudhaa taa'a. Akkasuma Dajjaal ganaa ba'uu taa'a. Yaajuujii fi Maajuuj. Aduun amma akkanarraa baatee jirtu kun gara kanatti as deebi'uuni kun alaamaa qiyaamaa isa gurguddaarraayi jedhaniin jechuudha. An talida al-amatu rabbatahaa, gabrittiin gooftaa si ofirratti dahuu jechuun akkamii jennaani ulamoonni akka saditti hiikan kana. Gabrittiin gooftaa si ofitti dahuu jechuun ilmaan moototaa dur mootonni kun gabroota bakka garaagaraatii bitatanii itti fayyadamu jechuudha. Akka warraatti itti fayyadamu achirraa ilmoon dhalata. Ilmoon dhalatu kuni bilisa ilma mootiiti. Mucaan kun deebi'ee isiin kun gabra isaa ta'uudha jechuudha. Tokko. Lammata immoo kan ulamoonni jedhan jechuudha. Zamana boodaa keessa lolli baay'atee namoonni bitamee wal bitamee wal guruun yookaan uummanni zulmiin baay'atee namni bitee wal gurguruun bitee wal gurguruun kunis bitee kana gurgura kunis bitee kana gurgura kunis bitee kana gurgura. Yeroo kanaa kana keessatti namni tokko itti fayyadamee ka'ee nama tokko wajjin godhatee ilmoo irraa argatee ka'ee deebisee gurguree ammas osoo gurguramtu deebitee ilmoo kanatti deebitee gurguramtee dhufuu jedhan. Na'uudhu billaahi min zaalik. Kunis akkas ta'uu danda'a. Zabana akhiru zamaan ta'uu danda'a jedhan. Inni sadaffaan immoo haadhaaf abbaatti mataa jabaachuun namni tokko waa'ee haadhummaa waa'ee abbummaa irraanfatee kun abbaa kiyyaa kun haadha kiyyaa sadarkaan namni haadhaaf qabu sadarkaan namni abbaaf qabu dhabamee akka gabraatitti ilmi tokko haadha isaa ilaaluu jechuudha. Akka garbaatitti argatee akka garbaatitti tuffatee bakka garba dhaabu hunda haadha abbaa ofii dhaabuun akkas alaamaa qiyaamaarraa tokko jedhaniin jechuudha. Wahaakadha akka kanatti hadiisa kana baay'ee isaadhaa himanii jechuudha. Hadiisa kanarraa wanni argachuu dandeenyu waan muraasa kaafnee bira tarkaanfannaa. Tokkoffaa, istihbaabu tajammuli lilqaadimi ala alulamaa. Namni tokko gaafa ulamaa bira dhaqu bareeffatee deemuu akka qabu asirraa baranna. Lammaffaa, ala alqaadimi an yasta'dhina almujtami'iina wa yusallima alayhim. Namni bakka alarraa dhufu tokko ummata taa'aa jiru tokkotti yeroo dhufu assalaamu alaykum jedhee hayyama gaafatee jara bira taa'uun barbaachisaa akka ta'e hubanna. Sadaffaa, yanbaghii lissaa'ili an yatahallaa bishujaa'ati al-adabiyya. Namni gaafatu tokko jagnoomee jagnummaadhaan waa gaafachuu danda'uu qaba. Afraffaa, yajibu ala al-mas'uuli an yakuuna mutawaadi'an. Gaafiin kamuu isatti dhufu namni waa gaafatamu tokko namni waa beeku tokko of gadi qabee deebisaa san kennuufiin dirqamaa jechuudha. Akkuma nabiin yaa Muhammad Muhammad jedhanii waamuun dhowwaadha. Laakiin nabiin owwaataniiti naamusaan sirnaan deebisaa kennaniifi jechuudha. Shanaffaa, idhaa jahala al-mas'uulu shay'an falaa ayba alayhi an yaquula laa adri. Namni tokko gaafa waa wallaale ani hin beeku jedhee deebisaa kennuun rakkoon qabu. Fa inna min al-ilmi an yaquula al-aalimu bimaa laa ya'lam Allahu a'lam. Namni waan beekne tokko namni aalimaa tokko waan hin beekne tokko Rabbitu beeka jechuun mataan isaa beekumsaa jedha Abdullah ibn Mas'ud. Jahaffaa, anna al-malaa'ika qad tatamathalu bisuurati insaan. Malaa'ikaan yeroo tokko tokko bifa namaa fudhattee dhufuu dandeessi jechuudha. Torbaffaan, yanbaghii liman hadara majlisa al-aalimi idhaa alima bi ahli al-majlisi haajatan ilaa mas'ala laa yas'aluuna anhaa an yas'alahu anhaa. Namni tokko gaafa bakka barnootaa dhufe hawaasa naannoo kanaa gaafiin kun ni barbaachisa. Jarri immoo beekanii gaafataan jiran jechuu gaafa beeke mataa isaatiif gaafachuun hin baqqa'a jechuudha. Saddeetaffaan fi inni xumuraa, rifqul caalimi bissaa'il, namni caalimaa tokko nama gaafatu nama waa gaafatu ofitti butee wa an yudniihi minhu ofitti butee liyatamakkana min su'aali akka inni isa gaafachuu danda'u godhuu qaba. Wa anna saa'ila yanbaghii an yarfaqa fi su'aalihi qadra alhaaja. Namni waa gaafatus ulamaatti naamusaa fi adabaan itti siqee gaafachuu danda'uu qaba kan jedhu hadiisa kanarraa baranna. Akkasuma hadiisni kun bu'uura amantii islaamaa walakkaa ol of keessatti hammatee akka jiru barannaa jechuudha. Warra Rabbiin irraa fayyade Rabbiin nu haa taasisu inshaa Allahu ta'ala. Har'aaf jennu asuma irratti nuuf haa ga'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.